Ay Oromoo nagaa jirtu fayyaa keessan echarra ani sinitti immoo abbaa geetan jedhama. Uumamumaan fuula lama qaba yookaan immoo fuulli koo lamadha. Areeda kan qabuu fi akkatti noormaalii koodha. Sila kanaatiif maal jechuun barbaade ani hojii hojjedhuun beektu karaa tiktokii abbaa geetan hojjedha. Viidiyoo gabaa keessaan hojjedha. Viidiyoo gabaa keessaa maalirra dhaabadheen hojjedha. Isa uummanni keenya baadiyyaa yookaan immoo abbootiin keenya baadiyyaa yeroo bilbila dawwalan halloo maal jedhanii akka waan dhagahamu wayii immoo akka waan iyyanii dhaggeechisanii akka waan immoo iyyanii nama sunitti dhaggeechisanii akkasittan ayidiyaa sana fuudhee ba'ee uummata fuulduratti dhiyeessa. Sila kanaatiifuu marti keessanii ni beektu tiktokii kun beektu. Hojii koo karaa tiktokii kana immoo asii karaa yuutuubiitti deebisee jira. Sila kanaatiifuu yuutuubiin kun yuutuubii abbaa geeteeti. Asumarra subscribe share copy link naa godha. Ani baay'ee dura kanaan dura namni akkasitti nan beeku. Kun immoo noormaalii koodha. Amma immoo maaliif jennaan noormaalii koo dirqama uummatatti ba'uun koo waan dirqama natti ta'eef wayi immoo uummanni waan noormaalii koo lafatti nan beekneef noormaalii koo haa baru jedhaan karaa yuutuubii kana isinitti machuu dhufe. Sila kanaatiifuu namoonni hojii koo jaallattan, namoonni hojii koo dinqisiifattan, namoonni hojii kootiin kofaltanii beektan, namoonni hojii kootiin bakka gadda keessatti itti raafattanii beektan. YouTubein kun kan koodha. YouTubein kun kan abbaa geeteeti. Sila kanaatiifuu hojii yeroo asiniin gaggalakkisaa hojii babbareedaa, hojii nama barsiisu, hojii nama bohaarsu, hojii garaagaraa waan asiniin gallakkisuuf daraa keessa YouTube kana subscribe naa godha, share naa godha. Bakka subscribe godhaa fi YouTube isaa subscribe godhaa YouTube isaa sirriitti deeggara. Abbaa geetee waan hedduu hojjechaa jira. Sirriitti hojii isaa ilaala. Hojii haaraadhaan dhufaa jira. Abbaa geetee sitti haa tolu. Linkii isaa baay'ee irra jira. Karaa tiktokiinis karaa feesbuukiinis hundatti abbaa geetee jettanii argattu. Galatooma. Thank you brother.